بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Gadiin teenye hidda diinii buqqisuuf karoora laaftuun keenye, waan taarikhni dubbatu ajaa'iba dhageenye, diinii rabbiiti eeggata, yaadni see galman geenye. Nuti sanguuma dandeenye taabbannaa khidmaa diinii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. The most merciful. Nutti arjoom yaa Rabbi irra bareeddu imaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nuuf taanaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nuti fadhu nu milladhu ija kee rahmataatiin rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Nu milkeessii duniyaa diinii gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Rabbiin nu haa taasisu muumina haqiif tumsu, nama waa hunda caala amri Rabbi isaa dursu. Yaa qabaa nurraa qabii jallataa kee goysu, kan hojii taasifate muumina kee cunqursu, qabaan kan saatu jabaadha maaluu kan isaan dursu. Rabbiin nu keessaa goggoysu madda burqaa duwwiitiini rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nu dirmadhu yaa Allah, nu sitti garagallee, imaaniin keenya laaftoodha, fadlii keerraa kajeelle. Si abdanna yaa Rahmaan ajaa duniyaa akhiraallee, yaa obboleewwan diinii kan dhiiraa dubartiillee, abshir haqqiin akkuma durii sarras borillee. Uummata keef walii galee ta'uu kajeella Rabbiin rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Diiniin isaa ol nu ta'uudha wanni guddaan ajabnu, isa harka argannaa beeyna qajeelumaa kadhannu. Karaa isaa malee hin qabnu waan biraa waan abdannu, waa'ee tokkummaa islaamaa daawarratti ajabaannu, akka harka wal qabanne hidmaa diinii dhaabbannu. Ergaa walitti dhaammannu kana yaa obbolaa diini rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa ummata keenya kan afaan kiyya dhageessan, yaa obboleewwan islaamaa jiraattan biyya keessa, dhaamsa tokkummaa islaamaa kana nuu jajjabeessa, yaa kan hireen jireenyaa sin baases biyya keessa, yaa kan qawlii rabbichaa quraana isaa dhageessan, barri bara wahdaati, garii maaliif walleeysa? Islaamummaatu qulqulleessa jidduu keessan waa seennaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Nana kee karakkinan argee dhaga'ee keessa dhibdee hawaasa keenya biyyooti adda addaa keessa, waan fedhellee haa ta'u wanni baateef kaleessa, garuu amantii tokkummaa qabda qalbii kee keessa. Qawlee Rabbiif Rasuulaatu wanna hawaasa gamteessa, ahwaal ummata garii islaamummaa faallessa. Naannoodhaan qoodee walleessa maaliif deensaan adeemnaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Silaa namni biyya bahee tokko tahee jiraachuuni rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Rakkoo bal'oo wal gaafatee iyyaafatee gamtoomaani rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Walii galee waliin galee dhalootaaf fakkii ta'uuni rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Barri kun kan waliif yaannu waliin yaanu gamtoomaani rahmatummaa kan keetiin nu milkeessii duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii rahmatummaa keessanaanii nu milkeessii duniyaa diinii. Dur tokkummaa daawwanni quwwaa islaamaa jabeesse, qalbii ummata garee wanna raddaan fageesse, jiddu ummata islaamaa haduwween jarrii keesse, dhukkuba gosummaatiin wal qoqqoodee walleeyse, shayitaanni hinsiif jinni gammadde kaa wal geesse. Yaada isaa walitti ammeesse, gariin gargar wal baafnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne, utuu qalbiin gallaalle dubbii keessatti hubanne. Fikiraa goonee xiinxallee silaa yaadne yaadanne, eenyunuu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne, biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne, makluuqni kun bakka ofii barbaadetti hin argamne. Rabbiin waan uume hin daganne, mirgatti hin qabdu hin saanne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Bakka itti dhalachuu fedhu filachuu mirga hin qabu. Waan qoodee uumeef hime ilaahin hikmaa qabu. Litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu, Rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu. Namni islaamummaa qabu qabakka tahuu qabu. Rakkoon seenee yoo walla buuse, furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni wal qoqqooduu diinii fahamuu dhabne, yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne. Rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne. Indallaahi atqaakum waan jaalaniin hubanne. Yoo diineef maslahaa yaanne, addaan nu baase quraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya galle anolle dhayne maalummaa jenna rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Diinii tokkummaa qabanne faffacaanee jiraannaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Wahdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Qaawwa argatee bal'ifatee shayxaanni insi wal jaanni. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Hikma Rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef daganne, wal beeyne haa tokkoomnuuf islaamummaa nuu kenne. Ummata tokko taane diinii miine miidhamne, bor maal deebisuu teenya fuula Rabbii dhaabbanne? Akka inni jedhe dhiifne akka biraa baafanne, amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne, maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne, of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin kulli waan uumeef dur qadarii murteesse, kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise, hundaaf kennee qoqqoodee afaan fedhe haasofsiise, kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse, gama gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse, imaanii qofa tokkoomse walitti dhe islaamummaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse, ulamoonni rabbii dur nama baay'ee barreesse. Galanni kan rabbiiti hange taate nu geesse, sherrii jarri dur keesse ummata addaan fageesse. Dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse, qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse. Daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Zabanni isaa dheerannaan dhaloon nama walleesse, akeekasii ganamaa kaayyoo si galmaan geesse. Gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu keesse, dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse. Diini islaamaatiif yaaduu gareetti dukkaneesse. Kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni dubbii kanaa deddeebinee dubbannuuf dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu. Obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tuttuqnu. Hanga keessaan manneen nu harka wal qabannu akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu. Rabbiin biraa mindaan namnu numti waliif rahmannaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya ummanni wal nu taanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Nuti fardhu anu mil'adhu ija kee rahmataatiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Kenna keetiin nu badhaasee nu obaasee lazzaa diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qawli Rabbiif Rasuula kanatu qabnu argaa. Nu gamtooma qabaannaan silaa waan namnu akka. Jarri dur walii galee ol fuudhamee sadarkaan akka irratti wal taanaan maaltu nasrii nu dhorkaa. Nu sababaaf taabnaa hamriin hundi rabbirkaa. Yaa Rabbanaa arhamnaa minkaa nu gargaarii tabaataani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa jaarsaa dargaggeessaa barataa yaa ulamaa. Yaa dhiiraa yaa dubartii yaa xiqqaa guddaa namaa yaa kan Rabbiin taasise miseensa diin Islaamaa. Gufuun daawaa takaalee tokkummaadhaan fuudhama. Rabbiif jennee wal qabnaan insha Allah hin furama. Haqqi diiniitu guutamaa nurraa fuudhama ijaabne. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Allah fiixaan nu baase yaada muraada keenya. Nu dhiheessi waan silaa nutti taate fageenya. Millaa nabiyyi keetirra deemnaa nu mageenya. Tokkummaa uummata Islaamaa nutti taate jabeenya. Amrii Rabbii dagannee faca'ee yaadni keenya. Qaamaan waliin jiraannaa yaadaan adda adda teenya. Mee akkamiin daawaan keenya fiixaan bahaa yaa ikhwaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Dhibdee keenya nu siin keenya mee nutti arjoomi himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qawlii kan kee ol nu qabee nu agarsiis nasrii diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Nu qajeelchee nuuf qajeelchee hamtuu nurratti hin dhiyeessini. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Ni'imaa keetiin nu milkeessi kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Ilaahii asi kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Baallama Rabbiin keenya nu seenee otoo qabnu akka irratti tokkoomnaan abadan hin salphannu. Gosa kamuu ataanu afaan fedhe dubbannu diin Islaamaa qabna nuti addaan hin qoodamnu waadaan nuuf argamuudha hajaan guddaan nu qabnu. Waan boreerraa gaafatamnu har'a wal yaadachiisuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Ergaan amantii Islaamaa kan ergamaarraa dhaalle akka naannoo fi gandaan gosa nama madaalle. Amantii ilmaan namaa keessatti wal hin jaalle seera guutuudha kaa'e hin daganne maalillee. Hundaaf akaddaan eegaa nama fayawaanallee. Utuu achi keessa toflaallee nurkaan babbatu karaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Keessootti na hubadhu yaada koo wallaalini. Ilaalcha fageeffadhu of jalan ilaalini. Dhaloonni nurraa laalee haala hamaan dhaalini. Ati Islaamaaf jiraatta jaahiliyyaan laalini. Mana boree jeesite mana har'aan jaarini. Akhiraa kee wallaalini har'uma of eeggachuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Bu'aan diiniin islaamaa nutti arjoome keessaa واعتصموا بحبل الله jechuun dhageessa. Ragaan qur'aana caalu hin jiru yaabboleessa. Funyoo rabbii qabachuun tokkoomsee nu jabeessa. Gosaaf gandaan wal qooduun diinirraa nu fageessa. Akhiraa keenya balleessa nu xiqqeessa duniyaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Imaaniin qalbii nu jiise nu diriirse daawaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Jara waan bora nagadatu abdatu kenna rahmaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Nu tokkoomsi nu colloomsi nu gammachiis duniyaa diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diini. Akka irratti nu ijaare nu gargaare khidmaa diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Yaa obboleewwan kiyyaa nuuf gahee wallaaluun yaada keenya bal'ifne fageessine alaallu. Dhaloolli nurraa laalee akka waan khayrii dhaalu nuti islaamaaf jiraannaa jaahiliyyaan dabaallu qawlee rabbii daganne gandaa wal hin madaallu. Kaayyoo uumamne falaallu ifa nuuf kaa'e qur'aanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Taabbata du'aayin jajjabaannu namoo akka rakkinni keenya dhiyootti nu laalamu. Akka ummanni islaamaa dhibdee qabnu fahamu. Ummata waliif obsee tokkummaatti wal waamu. Dhibdeen keenya gamtooma akka wahdaan argamu. Yoos malee nurraan fuudhamu rakkoon harkaa qabnu kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Eega rabbiin amantii diin islaamaa nu kenne jireenyi keenya daawaadha kan irraanfatamne. Kana duraan wal biratti dhiifanne akka gariin nu laale diin islaamaan baqanne akka sababa taane daawaan keenyaan gufanne namoo akka firraa eenyu yakka nurraan eegamne. Keessa beeyne yoo feeyne tola rabbiin qajeeluuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Eenyu nu qalbii isaatiin zaadiini qajeela garuutu nun qajeelin akkamiin nuuf qajeela. Isin irraan jijjiiruutu jedhu rabba laalaan utoo isin of hin jijjiirin jedha quraana laala. Yoo jiruun keenya taate diin islaamaatiin faalla dammaynee of yaadanne khayrii hojjechuu yaalla. Yoo qajeelan ol qajeelan ta'uu barraa barannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Dhagaa yaa ummataa nabiyyicha rahmata. Namu milkii barbaada nasrii diini jaallata garuu jalqabni dubbii of sirreessuu gaafata. Adada waa yakkinuun aduwwiin humna argata. Barakaatu godaanaa nasrii nurraa fagaata. Diinii nurkaatti salphataa nu of eeggachuu baannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rahmata kee dhuma hin qabne si kadhanne beenuu kenni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Ummata sitti jallate wajjin nun khasaarini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. ربنا ولا تجعلنا مع القوم الهالكين. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Tika keetiin nu tiifadhu من أشرار الظالمين. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. يا ربنا si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yoo nu beekaa jallannee amreen nutti jallataa. Bal'oon nutti dhiphata, balaan nurra dhaabbata. Gufanni dawaa diinii daran nutti baay'ata. Kanaaf waa yakka taate of eegaa wal eeggata. Khayrii bira dhaabbata, waan dur tare toobata. Waan dhorkamne eeggata, waan himriisa hojjeta. Of eeggatan, ol eeggatan, kenna Rabbii kadhatanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Diinni isaa ol nuu qabe Rabbiin nuuf dagaagsu. Amantiin diin Islaamaa kan hin mataarraa faarsu. Amantii namna manee lubbuu caalaa ofittaansu. Kan rakkoo duniyaa akhiraa furee nama baraarsu. Kan khaaliqa makhluuqa jidduu walitti araarsu. Diini zulmii dhidhimsee adlii biyyaaf magarsu. Har'a bornaama milkeessu amri Rabbii eeggannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Waan amantiin Islaamaa warra hubateef ta'e jarri khayrii nagate biyya duniyaarraa ka'e. Qawmi risaala Rabbii ilmaan namaatiin ga'e jarattiin badhaafame daawaa irratti milkaa'e. Hamri Rabbii bakkaan gahee dhiiraa dubartiin isaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Zabana walqixxummaan awaajii Rabbii bahee ummanni amanuun duraa bineensa walitti ta'e. Dhagaha bakka jarri amanee dhagee ga'ee dhaloota khayriin jara himamaarra ga'e. Gumee ummata sanaa Rabbii wahiif nuun gahee. Ejiili Rabbiin jaraaf ta'ee jarra amrii isaatiin bullaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafanni bahee ifoo fajriin diinii ganamaa. Barsiisan duniyaa diinii ergamaa gaariin nama. الصلاة والسلام على نبي الرحمة kanneen ergaan isaanii qalbii seene dhugumaan keessaan dhaamsa gabaabduu si yaadachiisuu deema. Diinii wal qeexxeessu nama gabra tahee bilisaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Waanan deemuuf yoo Rabbiin gariitti naa mul'ise. Keessatti namnan xiyyeeffadhe irratti dubbise nama ni'imaa Rabbi isaaf kenninaan of guddise. Taayitaa bor shaaramuun miskiinatti roorrise. As keessa tofa laalu waan siiraarraan dubbise. Qawmii Rabbiin gargaare dhimma jaraa furdise. Jaraakki Rabbi mul'ise gargaarsa Khaaliqaatiin. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qarni qadrii ilmaan namaa ifatti baase Islaamni. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Injiilii khayrii facaafatee magarfatee oomishnaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qawlii Rabbii simatanii fudhatanii hojjannaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Risaala addunyaan gahan bakkaan gahan amrii diinii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Naaf hubadhu seenaa miti waan nan dubbachuu bahee hanga gorsa nuuf taatu qofan himuudhaa ga'e. Kunoo gabraa fi mootiin gaafa wal qixxee ta'e zabana khaliifummaan dabaree nu marga'e. Gaaf tokko wal gahiidhaaf waamamee dhaqoo ka'e. Xalayaa Beeytal Maqdis irraa dhufee sagahee. Umar adeemuudhaaf ka'ee gabricha isaati waliin. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Gaalattiin deemu baasuu dide Beeytal maalirraa jedhee qabeenya ummataa yoo siin miidhamte narra. Bor Rabbiin na gaafannaan jawaaba isaa dhabuurraa lama taane dabareen teenya gaala kiyyarra. Galaa guduunfatanii qophaa'an lameen jara innineef gabrichi isaa bahanii Madiinarraa. Fageenya waan taateef karaan bulaa deeman nam lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Wayita Umar biyyarraa miilachi fageeffatee cirracha gammoojjii keessatti kopheensaa cite. Ulee keessa baafatee gurmuutti rarraafatee dabaree dangaalarra gabricha isaa kaayyate. Miila duwwaa fuulduraa deema gaala harkifatee. Kanafaatu har'a yaadatee mootowwan zabanaa kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Uummanna maanaa diinii dhugaan guutee baadhatee. Amriin Rabbiif Rasuula qalbii jaraa dhuunfate. Amiira dawlaa meeqaatu waan akkanaa mudate ayyaana maalummaa diin Islaamaa hubate. Qananiin biyya lafaa yoomeessatti mul'ate. Deemsa karaa fageeffate aduu gammoojjii sanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Khaadima isaatiin waliin gaala dabareen taa'ee uffannaan inni gaafas uffatee achi gahe. Bakka 11 ol kan erbamee wal gahee erbeenu kalleelooniitti kukkutameerra bu'e. Mootii biyyaa meeqaa ta'ee akkas ta'ee maal jettanii? Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Mu'mina Rabbiif of qabee of qaqqabee dhugumaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Khayriin jaraa dubbifamaa dubbatamaa irra gahuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Tokkummaa wal hiriirsanii diriirsanii adlii diini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbi turgeesse mi'eesse jarramri isaatiin bullaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya Falastiin gahuuf itti dhiyaachuu ka'ee Umar dhufaa jiraachuu uummanni oduu dhagahe. Namu hijumaan arguuf nama akkam akka ta'e waamee walitti dhaamee dhufee fageenya ka'e. Waa'ee isaatu yeroo san dubbatama ol ka'e. Addunyaa keessa wal ga'ee bulchiinsi isaa bal'annaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafa jarrachi ga'uu dabareen akka carraa. Taraan kan gabrichaati namni taa'u gaalarraa jedheen kaadimtichi isaa ammatti dhiyaannerra. Yaa amiiral muuminiin taa'uun ta'uu asirraa atarkiftee hantaa'e uummanni na argurraa. Utuu dhageensinni karraa buuf jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Jedhee Umar dabaree keetiin teesse gaalarraa. Akkaan sochoone jedhee bakka teesse sanarra. Anis atis namumaa maaliin nan jaala sirraa jedhee gaala harkifatee deeme gara fuuldura. Mootiin biyya eeggatuuf kun fagaatee walirraa. Nama kanaatu ardeerraa jiraatee dabre duraani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gaafa dawlaan meeqaata marka Islaamaa taatu. Kanarraa qoqqoodame daangaa baasee wal nyaatu. Biyyi gaafas mootummaa Umar jala jiraatu. Har'a mootii 20 wayinatti fakkaatu. Anda gadde sanaa ol malee achi gadi hin taatu. Akkasiinuu waliin taatu waliin laaftu agartanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Umar ibn al-Khattaabiin kan shayxaanni sodaatu. Bakka inni jiruuf karaan irra ba'eerran baatu. Jaalalli Rabbii guddaa isarraa jiraatu biyya Umariin arguudhaaf waanuma inni fakkaatu. Yeroonni bakka uummanni eeguutachi dhihaatu. Silas waa waliin fakkaatu hin eegamuuf inni kuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Uummanni eegaa jiru suna kan achitti wal ga'e. Umar mootii biyyoota meeqaa sababa ta'eef waan waraanni isa marsee gamaa gamana ga'e. Kan duula kumaatamaan eegamaa dhufuse Umar jarri dhaga'eef inni kun faalla ta'e. Dubbiin hibaa dhibaa ta'ee amanuuf rakkatanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Abbaa Ubaydaan fagootti argee dhaqee simate. Bira gahee ilaalee akkaataa isaa hubatee waan inni uffatee dhufe argee baay'ee rifate. Gallaalu miilatu waajjira kophee baafatee cittuu gurmuutti baata. Uleedhaan rarraafate gaala harkisee deema gabricha irra kaayyate. Hakkisaa kun tulfaate rifate Abbaa Ubaydaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Akkuma ta'uu dhabee of keessa naanneffate jedhee yoo Umar kanaan biyya dura dhaabbate. Uummanni maal nuun jedha jechuutu garaa nyaate. Abbaa Ubaydaan dubbii gadi qabee gaafate. Yaa khaliifaa Islaamaa maaluma si mudate. Biyyee si ilaaluuf waamee si eega wal guurrate. Maal akkamiin kanaan kaatee dhufte jedhee gaafannaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gaaffiinsaa kun Umariin ajaa'ibatti taate. Namni na gaafate kun utuu si ta'uu baate. Silaa jidduu keenyatti wanni taate. Ati jaalallee Rabbiif nabii sababa taateef amiinu haadhihi lummaa ta'uudhaan na jabaate. Utuu nama biraa taate silaa naftuudha dubbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Jedhee dubbate Umar nutummata xiqqaate. Gadaa jaahiliyyaatiin jaarraa dheeraa salphate. Ummata duubatti hafe addunyaan kun tuffate. Rabbiin izzaa Islaamaatiin gubbaarra nu baafate. Izzaa yoom uffannaadhaaf tolfannaatti rarraate. Dubbii jajjabduu dubbate gaafiinsaa sun arsinaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Umar akkuma sanaan ummata bira ga'ee dubbii waamameef dhaqee hojii isaa bakkaan ga'e. Maftaha Beeytal Maqdis dhufee harka isaa ga'ee kanaaf waamamee deeme jedhan Madiinaa ka'e. Ana sittan gabaabsaa seenaa dheeraa waan ta'eef gorsa qabaafan keessaa dubbadhee siniin ga'e. Yoo Rabbiin koo qalbii waa haajomtu biraan na gahe. Waan diiniin kun namaaf ta'e wal yaadacheeffannaafani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Xumurarra ergaan koo yaabbolaa koo dhageessaa. Waan ergaa diinii Islaamaa dubbataa turre keessa. Ergaa wal biratti dhiifataa dhufne kaleessa. Nasihaa waan Rabbiin nu laaffise himne keessa. Waan khayrii nu qabaannaan itti fufuuf ba'eessa. Yaada qabdan nu dhaama hamlees nu jajjabeessa. Maal jettume yaadni keessan nasihaa maal naaf dhaamtanii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Alhamdulillahi Rabbi dureessi nu kenne diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi himaani kenna kennumne sanaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Akka hojiin keenya taatuuf fiixaan baatu ikhlaasaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Maalillee nutti hin jabaatu Rabbi nurraa laaffifnaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya uummanni wal nuuf taanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Nuti fardhu nu mil'adhu ija kee rahmataatiin. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nu tarjoomi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Kenna keetiin nu badhaase nu obbaase lazaatiin. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal Aalaa. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal Aalaa. باسمك الكريم يا الله، يا رحمن يا رحيم يا الله، رب العرش العظيم يا الله، Nu buufadhu صراطك المستقيم daandii isa qajeelaa. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal Aalaa. صلوات الله يا الله، وسلام الله يا الله، وبارك عليه يا الله، محمد خير خلق الله صاحب الرسالة. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal Aalaa. الصلاة والسلام يا الله، على خير الأنام يا الله، نبيك الأكرم يا الله، آله وأصحابه والتابع الأمم نساء ورجالا. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal Aalaa. السلام عليكم يا الله، ورحمته منه يا الله، بارك لنا وعليكم يا الله، جعل الله بيننا وبينكم أخوة في الله. Diin Islaamaa arganne waan caalaa fadli Rabbal Aalaa. Gooftaa qindii hin qabne يا الله، waatti nakkeeffamne يا الله، ittiin fakkeeffamnes يا الله، nu sitti shaarrakuu magan.